Nuti ilmaan diisiisamdaa callisuun qabnu rifannee, masjida nuu jalaa jigee hin ijaarraa deebifannee. Nuti ilmaan diisiisamdaa callisuun qabnu rifannee, masjida nuu jalaa jigee hin ijaarraa deebifannee. Maal jedhamee maal dubbadhaa waa'ee kee yaa mana rabbii, iddoo boqonnaa muslimaa si dhabne yaa soora qalbii. Ergatinuu jalaa jigdee dhabne jireenya tasgabbii, faffaca'ee olii gadii ergasii gabroonni rabbii. Ergasii qalbiin nu cabxee rabbiin nu haa fayyifatu, nullee nu haa godhu rabbiin namasillee deebifatu. Nuti ilmaan diisiisamdaa callisuun qabnu rifannee, masjida nuu jalaa jigee hin ijaarraa deebifannee. Nuti ilmaan diisiisamdaa callisuun qabnu rifannee, masjida nuu jalaa jigee hin ijaarraa deebifannee. Jabaadhaa kaa obbolaa koo maa ustanii tetteessanii, masjida keenna jaarrachuun dirqama keennaa keessanii. Kun masjida mubaarakii kan magaalaa dhigsiisamdaa, kan ijji ilaaluu dadhabdee namoonni hedduun turan gaddaa. Isa jiguu isaatiin turtee garaan kan keessi babbadaa, jamaallee hedduu dhabdee nama muraasan sagadaa. Rifattee qalbii cabsitee kan garaan kee ture madaa, ansi gammachiisuu dhufee dhiisi boohichaa fi gaddaa. Tattaafatee ol ka'uu fi humna cimaadha barbaada, kottumee waan qabnu finnee tolfannaa bakka ibaadaa. Qabeenyi bakka naannollee qabaattus maal si fayyada, dhiirti waan qabdu kennattee hojii jalqabsiifte qaata. Kunoo as laali sobaamii hojilleen kaana fakkaata, kunoo as laali sobaamii hojilleen kaana fakkaata. Nuti ilmaan diisiisamdaa callisuun qabnu rifannee, masjida nuu jalaa jigee hin ijaarraa deebifannee. Nuti ilmaan diisiisamdaa callisuun qabnu rifannee, masjida nuu jalaa jigee hin ijaarraa deebifannee. Waamichi koo itti fufaa deemeetumaan sitti dhufaa, hin rifatin nan hifatin waamicha koo yeroo cufaa. Osoo nuti lubbuun jirru kufee nafuu manni rabbii, wal qabannee ol qabannaa namuu as deebisi qalbii. Qaaman fagaattullee niyyaan hin fagaatin bakka kanaa, waan qabdu keessa buufadhu boriif ijaaradhu manaa. An dubbachuu hawwiin qabu obsa dhabee yaa jaranaa, argitanii dhageettanii namuu waa'ee mana kanaa. Mana rabbii kan ijaaru fagoo meessa barbaannaa, meenatti maa farda lafaan deemneetiniin itti yaamna. Jedhee fagoo soquun deemu nutuu ni qabna qabeenyaa, warra kenneetti kennamtu nu haa godhu rabbiin kenna. Kennuu sodaatutti jirra kennadhaa ummata kenna, warri rabbiin itti kenne homaan sodaatinaa kenna. Isumatu isinii kenne isin godhe abbaa qabeennaa, warra kenneetti kennamtu nu haa godhu hunda kenna. Osoo isin bira jirtu mana rabbii irraa kennaa, haa xiqqaattu haa guddattu namuumee waan qabdan kennaa. Yoo tokko taane hirmaanne galma gayuu qabnu geennaa, keessa falaa wal ijaarree hunduu ilmaan biyya teennaa. Yeroo dhihootti xumurree itti salaatuu dandeennaa, inshaallah fedha isaatiin galma gayuu qabdu geennaa. Abdiin murruu galma geennaa jabaadhaa ummata keennaa. Abdiin murruu galma geennaa jabaadhaa ummata keennaa. Nuti ilmaan diisiisamdaa callisuun qabnu rifannee, masjida nuu jalaa jigee hin ijaarraa deebifannee. Nuti ilmaan diisiisamdaa callisuun qabnu rifannee, masjida nuu jalaa jigee hin ijaarraa deebifannee. Ani yoomillee hin dubbadhaa dhugaa dirreetti fabaasee, warra bishaan yaa'u ta'ee bishaan ciisaa jiru kaasee. Dubbadhaa waa'ee keessan osoo nasaafne ol baasee, gootota mana rabbiitiif duniyaa ofii dhangalaasee. Tokko tokkoon himuu baadhus maqaa keessan ifa baasee, wallaahi hedduutti gammannee gochi keessan na mirqaansee. Abdii guddaa nutti horee rifannoo tarraa nu baasee, duniyaa isin kennitantu masjida keenna ol kaasee. Akka ijaarannu godhee sintu lafaa ol jechiise, waan qabdaniin ol qabdanii sintu hojii jalqabsiise. Gootota akka keessanii rabbiin osoo nu baay'isee, silaa daran kana caalaa gara duraatti saffise. Nuuf jiraadhaa nuuf gabbadhaa rabbiin isin gagabbisee, warra waan gaarii dalagee deemu duniyaa irratti hambise. Nuti ilmaan dhiisii samdaa callisuun qabnu rifannee, masjiida nuu jalaa jigee hin ijaarraa deebifannee. Nuti ilmaan dhiisii samdaa callisuun qabnu rifannee, masjiida nuu jalaa jigee hin ijaarraa deebifannee. Bakka Rabbii malee hoomuu hin gabbaramne keessatti kana ijaaruu waan guddaadha Rabbii nu uume biratti. Namnan gamaana shimbirroo masjida jaare asitti, jannata keessatti Rabbiin isaaf ijaara achitti. Jecha kiyyaa miti kuni, jecha ergamaa Rabbiiti, nagayaaf rahmanni isaa naaf haa bu'uu isaan irratti. Kanaaf jabaadha hundinuu, duubatti hin deebinuu, lakkaa dhaban qabnu haa kenninuu, qabeenya waan qabnu harkaa. Masjida jaaruu argine kunoo waan geettu sadarkaa, osoo qabduu yoo dhorgattes kaaliqa keettu si argaa. Isumatu sitti kennee qabeenya kaa'ee si harkaa. Kennitullee ofumaa fi dhorgattullee homa takkaa. Rabbiin hajaa sitti hin qabu, bu'ama kenna fi lakkaa. Rabbiin hajaa nutti hin qabu, faayidama kenna fi lakkaa. Rabbiin hajaa nutti hin qabu, faayidama kenna fi lakkaa. Nuti ilmaan dhiisii samdaa callisuun qabnu rifannee, masjiida nuu jalaa jigee hin ijaarraa deebifannee. Nuti ilmaan dhiisii samdaa callisuun qabnu rifannee, masjiida nuu jalaa jigee hin ijaarraa deebifannee.